Abbaa kuka kusha fayyaa keessanii Bareeda. jirtu. Maal nagaa qabna jettan bar? Nagaa qabna jettan bar? Nagaan qabnu reeta. No jechuu koo ani ko viidiyoo laaleen jechuudha. Fiigatuman dhufe ka abbaa kuka kushaa koo maaliif seetanii piraanki ishiinis narratti hojjetteetti isuman deeffadha jedheen gaafa piraankicha jedhu jechuudha hojjedhu. Waan ishiin nama waan maraatu keessan jira beektaa gaafas maraatu keessa doon jiru ishiin nama raachite kan maaf jedhee kan ani piraanki irratti hojjedhe malee ko waan namaadhaaf waan namaa yaadeen himtan irratti hojjedhe abbaa kuka. Sirri miti waan akkasii. Jechuun sirri akka hin taane beeka bar garuu ammana lola irra simbuusan seene. Waa'ee baay'ees waliin lolle ko yaaduma. Amma harka waraanna mutti gahee bar. Ofiishee mukatti buute. Ofiishii mukatti buute. Yaa ukaa walumaan tonnochanee jechuudha. Ana amma balleessituun jechuudha namatu naa ba'uu didee. Maal balleesse maal ofiishee dhaqxee mukatti buute aariidha. Jechuun odoon ani piraanki irratti gochuu baadhee waan san kaasuu baadhee kaasu ture turtanii re'ana sababa ta'ee bar. Yaaduma hin darbaa. Hin darbaa. Ara abbaa kakkuukoo. Abbaa kakkuukoo maa akkasitti natti adaraa keessan jechuudha. Maaliif hojjettani? Jaarsummaa si waammatte amma ishiin? Ishiin na waammanne. Maaliif viidiyoon gadi lakkifameera. Viidiyoo gadi lakkifamee jiru immoo. Yaada qaajofti kaa? Maal qaajjoodhaan viidiyoon hin hojjetama? Ani kun inni fiigee dhufee bar ijoollee koo manatti gatte. Haadha manaa ofii takka takka dhadhaachuun gogorfachuu waan ma jiru. Taada amma harka ishee gahu jechuun sababaa dheebbatiin jette kaa. Maaliif simmoo hin itti dhaqxee mukatti buute? Nama barbaadde. Maafas immoo jettee si fuudhatte. Maaliif simmoo maaf hin callisne? Yaa ukaa sababichi kwaana dhakaa amma sababicha naan waan naan ta'eef jechuudha. Bakka haadha eebbaa kana. Homaa yaadeen sababiin taate sababii maal jedhan? Ay sababii maal? Mana keessatti takka takka walitti dubbachuu walloluu waan ma jiru. Ay walloluuf walitti dubbachuun akkoo gargar jechuun walitti bu'anii amma mana hakimii dhaqamu gahuun jechuuni. Mana hakimii moo goshee dhaqxee yaadda dhaqna malee ani hin tuqnes dhaqxee mukatti buute utaalte. Ani utaale cabaa kan kufetu moo utaale quufteetti. Quufteetti waan ta'eef utaaltee dhaqxee ani hin tuqne kunoo jirti. Hin tuqne. Fayyoo sin tunne meekoo fayyoo na sofna na raara na walitti. Maal araara maal birooti? Jechuun ka wanta jiru jechuudha ka wantuma ta'ee jiru maaliif hojjette walitti araaramuu waliin dubbachuu waliin kolfuu waliin akka durii haasa'uuni gaariidha. An lammaffaa mana ishii sin dhufuu lammaffaas viidiyoo fayyoo faana hojjedhu waadaa siifan galaa lammaffaas wantoon godhu maaliif hojjette lammaffaatti illee bu'a. Saarraatiif garuu dhiifama guddaa naaf godha. Siraan na rufta. Dubbina barbaadde kun ammallee. Kottoti. Sibirattu na ifa dhala. Waa baay'uma haree jira jechuudha. Kanaaf gammachuu kooti. Kanaaf iyyuu. Gama taa'e. Maal maatees malee dhaabbaa manaa faadha manaa jidduu ko namni hin taa'u. Jira maal taatee amma namni mana keenya fiigee dhuftee akkas hin beekta. Ammas utaaluuf miti utaaltee dhaqxee mukatti of buusu ammas. Amallee mukatti of hin buusu maaliif hojjette. Ani barilla akkuma isa faana nu araarsituu fi halkan tokko jechuun guyyaan tokko akka guyyaa kuma guyyaan kun immoo akka guyyaa tokko kan jedhu wangeelarra jira. Kanaafuu ani amma halkan tokko akkamitti mana tokko keessatti jiru tu walitti hin dubbatee tu wal faana nyaatiin akkamitti bulla. Kanumaa fe'een akkatti dhuftuu barbaade. Na bakka kuka kushaako akaakayyuuko ifama godhi. Qalladde. Maalan qallade suma dhugaa kootiin qalladaan jiru bar. Yaa bakka qoosaa dhamti ijoollee waan akkas jettee bittee inni naare amma sirra deemne. Maal lamma akkatuma ta'anii haasaa keessa jabaatee maal natti deddeebistaa maal malee koo. Ani maal si godhe? Ofii kamitti dhaqxee mukatti buute? Sumayyuu. Sumayyuu? Mukatti buute. Ofii kee dhaqxee intarneetti alatti qabatta? Sababiin sidha ka ka'umsi immoo situ jabeesse ka. Sidha? Situ gad jabeesse bar. Ilaallattooti? Ani amma anis piraangii godheera hojjedheera yeroo jedhu kun sirrii miti hin jenne ati inni kun immoo sirrii miti hin jenne ati. Inni dhaqxee mukatti anasi buuse mukatti ofii kee buuteen? Sababni immoo isumadha ka'umsi isumadha bakka. Kanaafuu jaarsummaa uummattaare? Mallattoo jaarsummaa? Jaarsummaa miti baran viidiyoo laaleen dhufe ammas koo dubbii akka hin taane dubbichi.
Ani yoo bilbilee waamne an bilbila miti bar bilbila Video maaf hojjetta kanarra? Video hojjedhe. Maaliif hojjetta? Qabboo iftaanu maafu. Ammas nama horkachaa jirta jechuudha. Dhoskuun barbaanne qaba. Ammas nama horkachaa amma jirta. Morkiin keetti uffee jira. Waan namni siin jedhu dhageessu. Jechuun amma sababii kottu loluun qabdan bar maaliif seete? Sababii kottu ishiin piraankiin irratti hojjette jennaanan anis deebiseetu piraankiin. Amma maaliif video hojjette? Isheen maal godhama video hojjechuuf? Moo waan mariitan qabdanii waan shiran irratti hojjetan qabdu yoo ta'e specific natti hima. Ara nu shiran hojjennu shira maalii hojjenna ramana. Yaa nama abbaa kakuu dhiifama dhugaa rabbii suma dhugaa koon dhiifama si gaafadha. Nagaffa'aadha. Maaloon darbatiin kaa bareedduu koo dhaqi taphadhootachi. Beelman been. Dhageechi fudhadhu feestaalii sana. Innaa abbaa kakuu koo jechuudha suma dhugaa kootitti ani lammaffaa jechuudha lammaffaa. Dhaaba piraankiin. Si wajjin waliin qabatu. Maaliif ofitti wal qabsiiste? Sababii piraankichaati bara kwammaan achi keessatti isa ka'e san irratti waa'ee ani sirrumatti isheen haasifatu. Ofiishee namni ishee tokko jiru dhaqxee mismaara wajjin otoo tigilii barbaaddi dhaqxee gachaamte waan godhan qabu. Kun viidiyootti hubatte boosii mismaara isinis waammatte jaarsummaas waammatte kun. Jaarsummaa miti baranna waammatte. Jaarsummaa miti. Video ilaalte namni namatti dhiyaatu tokko roon akkas ta'an jira manni koo akkas ta'an jira jedhu zim jedhee nama laala. Moo video jette deebii ta'a video. Waan gaashaa hojjette kamma. Otoo amma isheen an akkas ta'an jira bakka akkas ta'an jira itti video hojjette anis qaxee naqa. Waan gaashaa hojjette miti. Anaafatti walitti mufachuu hin qabnu jechuudha bara. Jilba kotti kuftee ifama nagaachuu. Ifama gaafachuu maal rakkoo qabareenni. Kaayamma jilba kotti kufishee. Yeroo nagaayu jilba keetti kufaan oola miilla si dhiqaan oolu. Ka'e kan kun ifama warroona jilba koo hin qabu. Viidiyoon asitti jiru kun kanaaf kanuma. Maal koosise? Suma dhaquu waan fixu san fidus. Shama amma ifama godhi kaa jira maalidha? Nama itti balleessise hin qabu. Nama tuqes hin qabu. Maanni ifama waan balleessa qaba. Amma yuunoon harna gahna dhiibaarta banarraa si cachi taa'icharta booda kanuma na keessumaa biratti akkasitti booda immoo dhiittee balbala kana na baasta halkan kan. Anas dhiittee dura dhaqxee ofii keenya mukatti. Amma balleessaan uffata bira dhamtee deemuudhaan abdiisaa. Simiti balleessaan. Kuraati waan tokko waan goote qaba. Firaanki akkuma eenyu hojjetu hojjette anis hojjedheera. Ani naasa na dhadhaasitti hin dinne. Anis umman si aarsa. Dabareedha waan hundumaa. Mana keenyatti. Piraankiin irratti hojjechuu barbaaddu amma dabaree. Pirankii maaliiti kun? Anaaf piraankiin viidiyoo isaan ilaallee nama reeffee hojiidha. Ni agarra. Viidiyoo isaan ilaallee viidiyoo sasila darbeen agarre. Kanaaf amma kakuu dhiifama nuuf godhiitoo dhiifama guddaa isaa nuuf godhi. Araasii wajjin maaltu wanti wal qabsiisu hin jiru. Ishee yaaduma si waamte. Ishii miti baranna waame ammaan viidiyoo laaleen gaafan viidiyoo laalu nanna'e. Amman bilbilee amman sitti bilbilee si gaafadhu qaaman tokkoffaan daawwattoonni keenyas akka dhugaasaa baran jechuudha. Atis akka dhugaasaa nutti himtuuf fiigee dhufe malee wannoo jirti. Amma bilbilaan wayin bilbilaan wayin viidiyoodhaan hojjedhee deebisuuf hin danda'a ture deebichaa jechuudha. Garuu siin qaamumaan dhufee dhiifama si gaafadhee lammatuu bakka. Maaliif? Jechuun lammatuu achi keessatti koo lammaffaa haadha afaanaa viidiyoon hojjetiin jetteetti. Qalbii dhaqxee dhabdeeti. Nusaaratti ol buufte. Malee si nama hin balleessine. Anis sin balleessan hin jiru. Maaliif akkas ta'anna maaf natti dubbattaa jettee gacamtee dhaqxee amma wayii humna hin qabdu wayii mukatti buute. Maaf siree buudha beekteeti mukatti ol buute. Nusaaratti ol buuste. Ammaaf garuu walitti araaramaatti isa kana lammatu jechuudha. Kana waan jenne yaa galgala yaada siree walitti nu araarsan keessatti. Sireen nu araarsa lakka. Yaaddaa tureen baay'ee yaaddeen ture. Baay'ee yaaddeen ture lakka sireen nama araarsa. Sin waan nuftaniif dhiibama isiniin jennaa. Waan dadhabdeef ati dhiifama isiniin jedha waan biraa footoo hin taane waan hin balleessin qabnu dadhabdee as dirree dhufuun sirra hin jiru. Ay jechuun ani wannoo hidhee tokko nama dhiba garuu haa ta'u angoonaree
Na abbaa kakuu shaakoo qaba qaama dhiifama godhii. Bakkaati mana as dirree waan dhufteef ani dhiifama seete. Maal fuuti kaa qoy maal dhiifama na gaafatta. Dhiifama mana keenya dadhabdee dhufte waan ta'eef.